Rabbii isaanii guyyaa hanga isaanii hafe kana cibaadaa Rabbii akkaan jabeeysuudhaani simatama. Isii keessaa inni guddaan keessa fi tolfachuudha. Inni ijoo fi guddaan duursate islaahul quluubi, keessa tolfachuudha. Nama keessi balaa kan jaalanne tokko ilillii goggoyduu qabatanii simachuun arrabaa fi waqtii gubuu ta'a. Keessa fi tolfachuudhaan Ramadaanni simatama. Gubbaan fakkeessuunii miti. Jaalala isaa mul'isuudhaan ta'a. Meeshaaleen keessaa tolfamuun kun, xaaharamuun kun, Rasuulli alayhi salaatu wassalaami ummata isaa waan xaaharataniin san hunda kaayee ture. Gaafa salaata jalqabnu du'aa'ii "Yaa Rabbi, bishaan baradootiin keessa keenya nu dhiqi, dilii teenya nurraa buusi, ta fuuldura nutti as deemtu akka bahaa dhihaatti adda fageessi" jechaan namni salaata jalqabu. "Allaahumma baa'id beynii" jaaniiti, naafii dilii jidduu yaa Rabbi adda fageessi jechaa salaanni jalqabama. Gaafa qushaashni jiru, gaafa qushaashni waggaa tokko nama keessa ture ka itite jiru, dhiirti itita keessaa san baasuun Ramadaana simata. Guyyaa boruu san baaban rayyaaniitu jira, kan Ramadaanaaf qofa kanname. Jannata keessa biyya Rayyaan jaamtuu jira, fooqiilee Rayyaan jaamtuu jira, warra soomanaa qofaaf kan qophaa'e. Arra kownii kana keessatti istiqbaala isaatiif, soomanuu isaatiif jechutti hin jiru, simannaa isaatiif Rabbiin kabajaa guddootti godhee, simannaa isaatiif koowniin bakka jiru akkarra jiru irratti bakka jiru jijjiirama agarsiiseeti Ramadaan simata. Jannanni guuddaan, fooqiileen jannataa hedduun san, huuraleyniin achi keessatti uumaman baay'een sun yeroo Ramadaanaa kana qofa ulaaleen jannataa tun cufti banamtee simatamtee, jaarsotii isaanii, qaadhimaa isaanii san hunda yeroo baatiin kun dhihaate kana mirkaneeffatan, warra agarsiisus agarsiisan jechu. Tanaaf simannaa isaatiif duursa kan barbaachisu gabroota Rabbii irraa, banii Aadam, gabroota Rabbii irraa keessa fiixuun xaahara agarsiisuun Rabbii keeti zannii toluudha, Rabbii keetitti herreggii yaadaa ilaalcha bareedaa qabaachuudha. Amantii isaatti, amantii inni irra si kaa'e jaalattee Rabbi gabbaruudha. Sodaatanii Rabbi gabbaruurra jaalatanii Rabbi gabbaruutu irra caala. Sodaattee sodaan gaafa lafaa si kaafte, jaalaltee jaalalti si mi'eessuu barbaachisa. Namni dheebuu bishaanii sirritti qabu mi'aa bishaaniiti beeka. Namni dheebuu Rabbii takkaa jaalala isaa qabu cibaadaa san yagguu godhu san beeka. Aqiidaa bareeffachuudhaan Ramadaan simatama. Rabbii tokkoo gad gabrichaati gabra taatuuf namni tokko harka si micciiree waan fedhe si goosisuuf hin ayyamin. Curriyyaa irratti Rabbi si kalaqe. Inni qahaartee si caccabsee harka si micciiree waan fedhe si goosisu Rabbii Alwaahidul Ahad qofa. Wanni cabsee si bulchu Quraana isaa takka daandii inni irra si kaa'e qofa. Nafseen gaccabxee yeroon feenees akka feetu taatee ka fudhachuu qabdu. Gabroota si godhuuf name hedduutu sirratti wal faraqeeffata. Ibliisni gabrummaa kiyya jalaa bahe jeeti. Arra sa'aa tana 15 Sha'abaanaa kan gara boodaa kana waraana isaa tirfii namatti gallakkisa. Dachaa tukaandoo fi goggogaa qabu san cufa baasa. Keessattuu jara torban inni marii wajji qabu santu baa Sha'abaana kana. Jara gurguddaa marii wajjin qabu santu baa. Jara gurguddaa yeroo tana qofa gadi baasuu jira. Kan ilma namaa hunda bira ture osoo hin tahin, wiirtuu cibaadaan keessatti mirkanaa'u sanitti kan bobba'u, masaajidatti kan bobba'u arraan tana baasa ibliisni 15n kana. Bakka cibaadaan keessaa iftu, bakka gabroonni jaalala Rabbiitti agarsiisu, nashaanni isaanii, mirqaanni isaanii jiru san doomsuuf, xureessuuf, dukkaneessuuf qaallicha juutu baha. Namticha Ibliis qofaa wajji marii gaggeessu, jarasaa torban keessa iddoolee masaajidaa, keessattuu masjida Ramadaana akkaan simatee Rabbi keessatti gabbarutti warra bobbahuu jira. Dalagaan isaa maalii? Gaafa dhufe haalli mijjataan gabroota Rabbiitii san, cibaadaan mi'ooytuun gabroota Rabbii akkam taasisuudha. Wasakha uumuudha masjida sanitti, wasakha san uumuudha. Waan hanga inni hidhaa ba'utti nama keessaan turre summii achitti facaasuudhaaf fiiga. Yeroo tana yeroo masaajida hunda keessa iddoolee garagaraa bakka keessattuu akkaan ibliisnitti dallanutti summii facaasuuf koreelee keessa, imaamman keessa, saffii awwalaa keessa, jama'aa keessa summii facaasuuf Sha'abaana kana fiiga. Qaallicha Sha'abaana qofa bahuutu ba'a. Isa qofa ba'a. Maal dalaguuf? Ibaadaa Ramadaana keessatti namni godhu, nashaaxa namni mijjeeffataa jiraatu, gabroonni Rabbii akka Rabbii isaaniin argan summii khilaafaa bakka sanitti naqeeti guyyama Ramadaanaa turtu achin dhandhaaree biraa deema. Isaan santu ba'a. Warra zannii keessaa ilma namaa balleessu jechuudha. Masjida eega seenan rahmatatti hirkatan osoo hin tahin, hayogguu seenan waan siin taane harkan taasisuuf, haalli mijataan ibaada akkan uumamne taasisuuf ibiliisni meeshaa qabu cufa gadi baasa. 15 boodaa keessattuu guyyoota hanga hafe kana. Dalagaan namticha sanii takka tana. Dalagaan isaa tatti aanu warra imaamaa qabu, warra Quraana qomaa qabu, warra nama dura deemu, warra ummata milkeessuudhaaf if qopheessee jiru akka ummata san gatan tarsan, akka ifiif itti kasaara anaaniyyummaa fi dhawaa garagaraatiin isaan dhahuuf bobba'a. Kanaaf yeroo tana namni ibiliisni nama ibaadaa Rabbiitiif ummata qopheessee abdii ummataa qabu hunda arrabaan maqaa xureessuun waan zanni isaa balleessuudhaan irratti tattaafata. Ka danda'u darsa guurrachiisee bakka sanii ari'uun dalagaa ibiliisa 15 Sha'abaanni dalaguuti. Mijjaa'inni salaataa akkan argamne. Hawaasni qophaa'ee qalbii isaa qopheesse akka Rabbiin harkan. Takkaa namni sunis akka Rabbiin harkan taasisuudhaaf tattaafata. Jabees mana namaa kana hunda. Dalagaan nama sanii ammaas nama gurguddaa diin Rabbii kanaaf utubaa ta'u, nama diiniif utubaa ta'u, masjidaaf utubaa kan ta'u, nama amantiin tun isa qabdu mana isaattis jalaa nafu jechuu. Eegas booda jama'aa salaataati. Nama ibaadaan Rabbi itti mi'ooytu hunda meeshaan xumuraa kan inni arra baasu. Waan kuleera jettuus waan feete jettuus kan inni nama gallakkisu arra. Yuuhii ba'aduhum ilaa ba'adi zukhrufa alqawli ghuruura. Warra hamallaganne si bobbaasa. Warra sodaan Rabbii amata guutuu keessa ture kan yeruma hanga kana keessatti qarraatti dhawanii ibiddaan gubanii bira dhaabbatanii shidan. Ummata akkasiisantu ibiliisni gaashiratti galuuf deemu san bobbaasa. Kanaaf muumintoonni maal godhuu barbaachisa? Meeshaan isa san firraa dhoorganiin maali? Al'afu wattasaamuhu, qalbii tee tana afwii qabattee dabarsuu, araaraan aarsuu barbaachisa. Summii guduunfattee miti. Vaayirasii isaa san dhandhamtee miti. Araaraan dabarsuu barbaachisa. Zannii itti toluun barbaachisa. Zannii gaarii hamtuu qaba diddiidee baasuu barbaachisa. Ramadaanni aqiidaa namaa ta xaahara taateen simatama. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walya'fuu walyasfahuu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allaahu lakum, irra waliif dabraa, afwii waliif godha, dallansiisaa ibliisa san warra adda nama balleessuuf, zannii nama balleessuuf fiigu san afwii godhaafi dabraa, araaramaa saniin dallansiisaa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Gaafa afwii gootu, gaafa araara gootu, aduwwii teesan wallaaltee miti. Diina wallaaltee miti. Diina san akkam milkooyne jaalalloo yookaan fira jalaa qabachuudha. Diina kee wallaaltee miti. Diinaaf araaramtee fira godhachuu. Diinni kan milkooyne fira kee jalaa qabattee, hawaasni muslimaa, namni islaamaa, namni shahaadaa qabu, namni laa ilaaha illallah qabu, namni Rabbii tokkichatti amane, namni saffii takka dhaabbatee miila waliin maxxansee salaatu obbolummaa wal jidduu isaanii jirtu cimsuudha. Namni eenyummaa takka wajji qabu, hadiin tokko wajji qabu, kan wal lakkaawwatu, kan rahimummaa isaabbatu, kan shahaadaan rahimummaa isaanii isaabduuf, kan amantiin walitti isaaniiti, kan rahimummaa walitti isaaniiti, kan ollummaa walitti isaaniiti. Kan wajji jireenyi walitti isaan hidhe san, summii ibliisaa san, vaayirasii san haqqisanii walitti hidhamanii obbolummaa jabeessuudha. Laa tadaabaruu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaada Allaahi ikhwaanan. Almuslimu akhul muslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu. Attaqwaa haahunaa ويشير إلى صدري ثلاث مرات بحسب من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Hadiisa tokko, hadiisa dhimma hawaasummaa keessatti akkaan hariiroo hawaasaa walitti gadi jabeessu nuu himi Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Bilaal Habashii irraa dhaqe, Suheybi Ruum irraa dhufe, Salmaan Faaris irraa dhufe. Namni kun cufti namni caayaa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jala taa'a, caayaa salaataatti obbolooma, caayaa quraanaatti obbolooma, caayaa rabbal waahidii qabaachutti. Namni rabbiin isaa tokko, ka kitaabni isaa tokko, ka nabiin isaa tokko, ka qiblaan isaa tokko, ka salaanni isaa tokko, wanni wal jibbuuf maaltu jira? Ka istawuu jaanii saffii miilaan wali qixxeessan, wanni wal jibbuuf hin jiru, wanni wal muruuf hin jiru. Yayyiin immoo gaafa re'ee tiisuudhaaf tiisseen bahee yayyii irraa eegi. Gaafa ati tiissitee taatee re'ee tana yayyii irraa eegi, bineensa irraa eegi jaanii gaafa tiissitee jala qaceelchan. Gaafa tiissaan yayyii ta'e dubbiin fokkatte. Gaafa namnummaan tiissu sanuu yayyii re'etti ta'e. Gaafa bineensaan nu dura deemi namni jee. Gaafa bineensaan namni nu tiissi jee. Gaafa jaahilaan jannata nu nayxasi jala yaana jee. Gaafa munaafiqa fakkeenya godhatuuf, mulhida fakkeenya godhatuuf, mushrika fakkeenya godhatuuf, firoonfatuuf, aantii godhachuudhaaf waan qabu hunda dhangalaase. Ibliisaas xiqqishumaaf namni kanaas wajji dhalale jechuurra jiraachuu dhabe. Ibliisa gaa dhaloota sana hin beeku malee silaan lakkaawwata. Tanaaf jara keenya, gaafa summiin badde, gaafa zanniin badde, gaafa keessi namaa bade, namni rabbitti gahuu hin danda'u, argachuu hin danda'u. Ramadaanni keessa tolfachuun, rabbitti tolfachuun, walitti tolchuudhaan simatama. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Sodaan waa hunda addaan namaa baafti beeku. Yoo sodaa rabbi irratti walii gal, yoo toohida irratti walii gal, wal dhabbiin namni dantaa irratti wal dhabu ni dhumti. Tan aqiidaa nama jidduun dhumtu. Wal dhabbiin namni yaadaa wal dhabu, dantaa wahii irratti wal dhabu, takkaa waliif kafala. Takkaa walirraa hinamuu hulaasaa walitti cufata. Ta diin keessatti taate, ta tokko wallaalee tokko beeke wal qaceelchuun ta'a. Gaafa beekaatiin godha taate lakkii sin laallattuun ta'a. Namni Ramadaana kana afaan jaalala rabbii duursa, jaalala diin duursa, jaalala obbolummaa duursa. Gaafa obbolummaa jennu obbolummaan lama. Takka obbolummaa islaaminaati. Ta laa ilaaha illallaati. Ta amantii walitti nama hiiti. Takka obbolummaa rahimummaati. Rahimummaa warra eenyummaa qabu waliin. Taan ollummaadha. Wajji jireenyi kun qaallichi yoo siifii rabbi wal dhoorkuu dadhabe, siifii nama wal dhoorka, siifii obboleessa wal dhoorka, siifii rahima wal dhoorka, siifii olla wal dhoorka. Hawaasaa fi hawaasa jidduu dalaga xabiyaa isaati tun. Gaafa siifii rabbi jidduun dadhabu, siifii nama jidduus gaafa wal dhoorke, milkiin ramadaanaan jirtu. Gaafa nama rajjatte, gaafa nama zallamte goote, gaafa akkasii wajjin saffalan wal dhaabbatte, diin islaamaa rabbi qofaa wajji nagee tahanii jannanni hin jiru. Haqa rabbii rabbiin namaaf araarama, haqa namaa abbichuma san qofaatu araarama. Rabbi mirga guutuu kannee jira miidhamaadhaaf. Namni sa'a tana walitti araaramuu qaba. Manguddoolleen manguddoo araaraa ta'uu barbaachisa. Ollaalleen walii sabbaruu barbaachisa. Ibliisni waan xiqqishoo duraan irra dabrtu cufaa sa'aa tana akka irra hin dabrine nama godha. Waa hunda nama gaddiiga. Waa cufa namatti gaddiiga. Bakka sin laallanne dhaabbachuun fokkataa. Waa hunda namatti gaddiiga jechuudha. Lakkisanis bira dabrite. Sabriin, obsaan, isbiruu wasaabiruu waraabixuu wattaqullaah. Obsa qabaadhaa. Wal obsisiisaa, obsa walii dhaamaa jedhe. Manguddoon umriin turte obsa dhaamtiif dargaggoo. Shamarran keen jarjarinaa. Amrii teessan keessatti, amrii ibaadaa keessatti, amrii diin keessatti, diin fuuldura kaayyattan gaafadhaa. Jarjaruun gaariin ta'u. Zannii rabbitti baduunis hin ta'u. Walitti Ramadaana simachuu barbaachisa. Gammachuun Ramadaana simachuu barbaachisa. Manaa fi mana keessaas akkasuma. Jaarsaa jaartiinis akkasuma. Maatiin manaatis sanuma. Sa'a tana qaallichi manni tokko irraa nafu hunda ni girgireessa deeme. Jara torba bobbaasaan siin jee warra taa'ee ajajuu malee duraan hin bobbaane. Warra torba bobbaasa. Tokko irra guddaa naggaadee qabeenya qabdu bobbaasa. Tokko du'aataa fi ulamaa'itti bobbaasa. Tokko dubartootatti bobbaasa. Wahalumma jarran kaan yeroo biraa himna. Akkasi bobbaasa jara jajjabaa. Jara jajjabaa hawaasa keessatti mul'atu. Mana keessaas jaarsaa jaartiin xiqqishoo irratti Ramadaanaaf qophii aqiidaa tolfatanii ibaadaaf qophaa'u. Asii hafte taate arjaan arjoomuu barbaachisa. Maatii fiitiif bareechuunuma barbaachisa. Bareedinni sun yoo hafees jaartiin jaarti maraaziyaa tahuu barbaachisa. Achuma dubbiin akkasuma jiraatan akkasuma Ramadaanni simatama jechuudha. Kanaafuu khilaafni xixiqqishoon kitaaba Rabbii keessa jiru tun nama gara diinummaatti kan oofne. Gaaf tokko Muusaan bara Aadamii wajji wal dhabe takkaa dhageessani. Gaaf tokko Muusaan Aadamii wajji wal dhabe Nabi Muusaan baanaa bara. Walif fideemi Rabbi gaaf tokko umrillee walit dhiyaachuu baattu guyya tokko walit dhufe. Muusaan taruma dura isaa harkatti yaa jaarsadha jeen. Eegachii nu baafte gad hin teenye. Teenya tana siinaa gaafatu jeeni jaarsaa. Manuma ati irraa nu yaafte sanitti dachaana jenne. Halkanii guyyaa sanuu ammaas Rabbiin namaan deemaa jee nurra kaayee ati waa nun hambifne jennaan yaalma koo dhuga baantaa jeen. Duuba yaa kaliimullaa jeeni Aadam jaarsi hayyuu beeka. Yaa kaliimullaa, yaa ka Rabbiin dubbise je'een duniyaa irratti ka kalaama Rabbii arkate. Hogguu si dubbisu dubbiin hundi qadaraan taatii sumatti himne je'een anis qadarumaan na baase duuba akkamisiin nu baase naan jette jeen dhiifame je'een. Gabaabduu bar dubbiin gabaabduu bar maleekaan gaaf tokko wal dhabdee bar maleekaan wal dhabde gaaf tokko maleekaan jannataatii fi azaabaa baatee wal fixuu geesse. Wayi waan akkanaa tana namni itti yaadu. Maleekaan jahannamii fi jannataa wal fixuu ga'aniiti. Hanga Rabbiin jidduu bahee haa anaa wani isin araarsaa jarana dhaaphaa juu wal geessee bar maleekaan. Hundi isaanii gar tokko tokko galanii bar maleekaa dafagooti gaatanii siimu jiru eenyurra wal lolan beekta. Nama tokko dilaawee dilii gurguddoo. Duuba nama tokko guddoo dilaaweeti jahannam katabattee teessiin. Namtichi kun nama kiyyaa jettee maleekaan jahannam maqaa walii hirtee teessiin. Namtichi hayli qabaa osuma deemuutu nama tokko dhaqa. Kadafee murtii godhu dhaqa. Kadafee wayiin beeka jee waa himu. Ka kitaabaan itti laallan jenne dhaqa. Ammoo kanattiin dilii akkana akkanaa dalagee Rabbi naaf araaramaahi jeen. Siin akkana jala deemu hin jiru araaramni kee jeen. Eegan jirre atiis shaa godhee mormarraa darbe. Eega araaramni hin jirre kaa badiin badii eega taate jeetuma mormarraa buuse kanaas. Ammas kaan hin dhaqe. Akkattiin namaas ajjeesee dilii hunda dalagee dhufe. Araarama Rabbiin hin harkadhaayii jeen. Toobbannaan ni argattaa Rabbi siif araarama jeen kun. Yaa bokkumaan itti toobbadhu san naa himi hulaa hunda dhabeetiin. Akkumaan itti bakkaan bade deebuu dhabeetiin fuula Rabbii deebuu dhabeetiin darbee dhufe. Mee akkumaa itti naa araaramu san naa himii jeen. Siifiin himaa toobbaa tee jalqabi. Rabbi toobbadhu. Duuba bakkatti balleessite biyyatti balleessite tanan taa'inii tun diliin faalamte. Ardii qulqulluu darsa kee fi adduu keessaa bahii jeen. Hanganaan godhaa'ee naan dhabu qabeenyini si naan dhabu jireenyi jeeti yoo Rabbi na araarame jee darsa isaa tokkichaa fudhatee mataa isaatiin deema. Bahe biyya. Hoggaatan osuma toobbachaa deemuu guyyaan isaa ga'e. Guyyaa isaatu ga'e. Mootiin fiigaa dhufe. Wayi waan jarri keessa galcha. Bakka qacam godhi jedhanii qacam godhuu qofa. Malakal mootiin dhufe ruuhii fuudhuu deemaa namticha gizeen itti geesse. Osuma deemuutu gaa dachii diliirra dalage sanirraa bahuuf dachii xaaharaa tan Rabbiin itti araaramettichi bahuuf.